Walaa tajassasuu, misxira namaa fattashaa hin oolinaa je'e. Walaa yaghtab ba'dukum ba'daa, gariin keessanillee dugda duuba wal hamataa hin oolinaa, foon walii hin nyaatinaa je'e Rabbiin guddaan. Ayuhibbu ahadukum, sila isinitti tolaa je'e Rabbiin, an ya'kula lahma akhiihi maytaa, nama gartanii janaazaa manaa qabdan du'aan ciisu ittuma qajeeltanii ilkaaniin foon isaa gad jettanii buqqifattanii? Nama maytii, nama du'aa, lakki bismillaahi, maaltu danda'ee du'aa nyaata, akkam namni nama nyaata jettanii gartanii fakariitumuuhu, jibbuun keessan ni mala. Laakiin namuma obboleessa keetii tokko yoo ati isa duuba maqaa dhooyte, foon isaa akka nama foon du'aa nyaatee nama jibbisiisutti haala fokkataa akkanaa irra jirta. Aakhiraatti illee gartee gaggaarii waan dalagattee isaaf kennaa jirta, quba qabaadhu je. Wattaqullaah, Rabbi sodaadhaa, waan irraa isin dhoowwine irraa dhowwamaa. Inna Allaaha, Rabbiin keessan, tawwaabun, akkaan agartanii tawbaa namaa taqabbala, rahiimun, rahmata namaa godha yoo waan dabretti gartanii deebitanii gama Rabbii deebitan. Kanaaf Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam yamtathilu amra Allaahi ta'aalaa fi kulli sha'nihi qawlan wa amala. Rasuula keenya caala sallallahu alaihi wasallam jecha Rabbii guddaa kana namni dafee lafaa fuudhee waan aayanni Qur'aanaa kun ittiin nama gartanii fakkeenya keesse san namni itti hojjate ergamaa Rabbiiti jechu. Waya'tamiru, ni ajajama, bikulli akhlaaqin hasana, haala babbareedduu Rabbi jaallatu irratti. Waraddi al-amri bihaa fil Qur'aan, warada al-amru bihaa fil Qur'aan, ka akkasuma Rabbiin Qur'aana keessatti gartanii haalaa fi amala bareedduu dubbate kana namni dura hojiirra oolchee jismii isaarraa argame ergamaa Rabbiiti sallallahu aleyhi wasallama. Wayantahi an kulli akhlaaqin sayyi'a, namni dura gartee waan fokkattuu irraa fagaate eega Qur'aanni kun argame awwalli Rasuula Rabbiiti aleyhi salaatu wassalaam. Walimaadhaa kaana khuluquhu al-Qur'aan, kanaafuu gartanii lidhaa kaana khuluquhu al-Qur'aan, akkuma Aayishaan gaafatamtee mee ergamaan Rabbi akkami haalli isaanii, amalli isaanii, akka Rabbi isaan irraa jaallatee isaan jaallate kana tahuu feena jennaan, Qur'aana qaraatee jirtaa jetteen Aayishaan namicha gaafateen. Qara'eetiin jiraa jedhe. Jennaan gaa Rasuuli Rabbii Qur'aanuma deemuu jette. Qur'aanuma deemutu isaanii. Wa aydan fa inna al-iltizaama bil akhlaaqi al-hasana, beeki haala gaarii irratti jiraachuun, toltuu gaggaarii jaallachuu fi hojjechuun illee dubbachuun illee, hiya imtithaalun li awaamiri Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbiitin amrii isaanii fudhachuutti lakkaa'ama. Fahuwa alladhii ya'muru bihaa wa yahuddu alayha, itti nu kadhataa turan, itti nu gargaaraa turan Rasuuli Rabbii alayhi salaam. Akka hadiisa Abii Dharrii keessatti odeeffamee jiru, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan naan jedhanii na gorsan jee guyyaa tokko. Gorsi Rasuulli Rabbii sahaabaa tokko gorse gorsa ummata guutuuti beekaa. Maal jedhaniin sallallahu alaihi wasallam? Ittaqillaah, Rabbi sodaadhu jedhaniin. Haythumaa kunta, bakka jirtu hundatti Rabbi sodaadhu jedhaniin. Dukkana keessan jira, biyya biraatiin qobaa deemee jira, eenyuun na argaa jira, maaliin sodaadha? Rabbul aalamiinaa bichaa sodaadhu jedhaniin. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana, haala gartanii babbareedduudhaan haala babbadduu hordofsiisiitii ofirraa dhiqi jedhan Rasuul Rabbi alayhi salaam. Wa atbi'i sayyi'a jechuun hordofsiisi hamtuu hojii keetiitii fi ma'asiyaa kan kee hordofsiisi, alhasanata, gaggaarii waan agartanii hojjatanuutiin hamtuu waan hojjattee ofirraa dhiqi. Yoo fakkeenya amma haasawa keessatti taate, shari'aan Rabbii guddaa waan ajaa'ibaan nuu kaa'ee jira. Kaffaaratul majlis jedhee, yoo teessoo irratti dogongora keessa waa haasoftee jiraatte, maqaa namaa yoo taate nama san maqaa isaa gaggaariidhaan dubbachuu tokko, lammata araarama isaa kadhachuu lama, sadaffaallee maal jetta? Ammallee kaffaaraa gartanii teessoo san, namni gartee bakka tokko taa'e ka waan agartanii hin taane arraba isaa irraa babbahuu isii of sodaate, zikrii kana haa qara'u jedhan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Maal suni? Subhaanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayka namni jedhee achii ka'e, ma'asiyaa teessoo san keessatti hojjatamte fuudheen ka'u jedhan, achuma dhiqatee biraa ka'a. Mee dubbii tana laala, ajaa'iba Rabbiiti. Isii tana irratti gartee duuba yoo waan hamtuu hojjatte waan gaarii hojjadhu hordofsiisi. Egaa yoo uffata kan kee dhoqqeen itti bu'e, uffata kan kee yoo qoshaashaan tuqe, wasakni tuqe, bishaanuma qulqulluu barbaaddattee xaharfattee bareeffattaami? Akkasuma jechu. Yoo hojiidhaan taates, yoo jechaan taates, zikriidhaa fi Qur'aana hedduudhaan ofirraa dhiqi jeen. Ammallee itti dabarsee maal jedha Rasuul Rabbi alayhi salaam? Wa khaaliqin naasa. Namaa wajji jiraadhu, bikhuluqin hasan, haala babbareedduudhaa fi amala gaariidhaan namaa wajji jiraadhu jechu. Walaa tajassasuu.